Uftuni fi karudin ku walin fakkaatani ula keessa. San bar anillee bar san shakke beeta garuu ta'ullee anamma maalirra tukuratiin kiyya beeta Alex taa'ee TikTok makana intala tanatti hin deebisinidha. Istirateejii nu baafataniitiin ay gubbaa namman gubadha beeta wayita waan kijibaa wayas gubbaa warri feemasii kun fiddeetiniin akkasii akkana gargaarsisaa geemii maali jedhan ibiddan na qabata. Ambar nama bara already fudhattee bara akkamitti deebisee reefu gaafannaan naa deebisuu dide. Erga fudhatee immoo maa deebisee waan jedhu. Deebisee maa afaan bannarees. Fudhattee bara. Fudhattee. Abboo deebistee. Esa ambabne bar. No, deebistee. Siinoo kiyyaan harkisee keessaa si baasu. Keeruu keessa deebitee. Maal fudhatteetti? Keessa jirti. Baatrumaa sunumaa keessa jirti bar. Suma siin keessa jirti viidiyoo waraabee malee keessa ambabne si. Amma yookiin itti kenni yookaan fudhadhu waan tokko nutti baaga jirra. Rabbiira karaadhaa kennaa kenni amma. Baay'iroo. Amma ati maal isii maa keessatti dhiista? Faayidaan isii keessatti dhiisu ati fayyadamtu maali? Maallaqa nama kennitudha. Maallaqa nama kennitu yoo tiiktokiin fudhatee feemsoonni jarri wajjiniin wacaa jiranu maallaqa nama kennanu. Yoo maallaqa hin kenninu jedhanii murtee jedhaa bareedan keessaa baasa. Ayyee maallaqa hagam barbaaddan asii kenna? Miliyoona tokko hin barbaadu. Miliyoona takka. Bakka ammas ganaa miliyoona tokko walitti qabuu deemna yaa rabbi maanu. Walitti hin qabnu qoy Alex taayee anatu maqaa godhee sinaaf asii galcha. Yeroo tokko qoyaame ati gurbaa dhiira miti ati gaafa namni dhufee abbaan barbaade si as faraarree hin deebiftamu hin deebitu gaafa namni siin jedhu ante qoy dhiira miti ati akkamitti deebitaati? Maan ni feeme siin? Maal si godhan jirri? Obboleessoo deebifte kaa? Deebisee tajaajiluu keessa ambabne bar osuma siin keessa jirtu laayibii seeniti. Meetti laayivii galii nu agarsiisi. Isa sana laayivii galii nu agarsiisi yoo deebisuu baate. Wallaahi summa wallaahi Kairu deebiftee nama qaama nyaatteetta warabbal kaabaa. Utuu siin keessa jirtu laayibii seeni. Isin yeroo sinatti langatu keessaa dhabaas. Amma keessaa darbadhu sammaanuu biratti keessaa darbadhu Kairu. Darbadhu keessaa. Amma darbitee TikTokii gurgurattamuun gurgurattatu. Bakka. Itti gurguradhu wallahi bitaa. Miliyoona takka ta'e jararraa miliyoona takka barbaaddan. Hasan Kasaara. Keessaa Hasan Azabaa mucaan kunin seenaanuu salphisaadhii si kaarruun bada. Ammuma itti bada keerru. Itti badu dhiisa. Gisee fedhe haasee. Marra masitti tole seeni biroo gisee tokko fataanu godhu kiraankii ta'uu barbaada. Seeneyyuu miira keessa nagalchan ijoolleen. Keeruu keessa viidiyoo hiite beektu viidiyoo hanko viidiyoo lama waraabee amma viidiyoo kee hiitee dhaqee sarchi godhee dhufaaraan viidiyoo kee viidiyoo hiitee jennaanan iyyi yeroo na waraabee achumaan naqee ittiin laayibii seene laayibii ittiin seenee keessa darbatteetti keeruu jedhan koomentii ilaale koomentii miira keessa nagalche ani harka jira waan ta'eedhaaf jala seene ilaale viidiyoo tokko waraabee keessa jiraan jedheeni amma dhuftee hiiti yeroo isin dhufteetti achumaan ittiin laayibii seene. Gochi kun hagayoomi akkanatti isin si hiiti ati keessaa hiita wal hiitanii eessaa wal ga'u. Ati jalqaba irratti habiibii yookaan fuudhi yookaan itti kenni. Akkana yookaan keessumaa baati fudhu yookaan kennii fi dhiisi. Ilaa yoo simbirrii keessaan baasa. Akkaawuntii bira keessa kaateeti akkanatti birrii fudhattu. Birrii fudhattu malee akkanatti miti. Keessaa baaftee si qulqulleessitee kaatee birrii fudhatta bartee. Waan biraa in Alex taayee maal jedhaanii jira beeta. Waan biraa sitti yaadaa jirani. Kannaan kaattee dimelikkee takka achi keessatti hin deebine si godhani. Isii keessaa xaragiitin. Giddi ammoo yoo fedhii hin jedhamu. Ani amma waan hojjetame hin beeku mucayyoon hojjette dhiifte sa yaada isiitilleedha. Mirga isiitilleedha. Yaada jedhee amma kana akkuma yaadaatitti. Ayyee galatoomii. Ishi itti gaafatama dubbadhu. Itti gaafatama feemasa duraanii. Dhugaa dubbiin nama dhibaa jalqaba irratti mucayyoo sila isin kana daa'ima jara namni yoo qallate daa'ima sila namni bar qal'innaa fi furdinnaa fi amma mucattiin tuni uumama qal'oo malee daa'imummaa hin qabdu of beenanuu biyyaa baatee kuweet illee dhayxee biyya kanallee biyya hedduu mucattiin nama deddeeme daa'imummaan. Alaa kulli haalittuu yoo itti ulfeessanillee ta'e maa rakkoo qabama Oromoon baay'ee guddisaa jira gargaaran.
Gargaara rakkoo qabu. Fudhadha ilmoo. Waan barbaadan. Oi, amma asirra maal siin jedhe beektaa qochi fide. Oromoon taphaan gaaliitiif Paakistaanistuu guddisaa jiraata. Hindiituu taarifaatuu guddisaa jira obboleessa. Of guddisuu dadhabaa gargaara rakkoon qabu maal ta'ama. Diingatallee ta'ee tolallee ta'ee. Mucattii nama turraa beekuu dide malee mucattiin si jammade. Wanni si akkana godhaa jiru yoo fedhii kana beekan hirgaa dubbachuuf. Maaliif dhiira fakkaattii namni baay'ee ittiin dhiyaatu. Dhiirri baay'ee itti dhagaan jedhu kanuma kanaaf rakkatti mucattiin. Kanaafuu yoo kagarallee kaan taate maal godharree guddisaa kama Paakistaanii yoo guddisaa jirtani. Aganuma. Ayyee galatoomi maal itti fakkaate beektaa reefii itti fixaa maal itti fixaa itti hafitu Madiina. Itti fixaan reefii kijibuu miti gingilchaa ishee mammasaanii ta'e. Fedhii ammallee Madiinaan illee ima ciccittee dasee maaddaan biintan taate. Fedhii malee namni waliin godhuu jedhe. Wallaahi billaahi an dhugaa isinii himaami. Ilmi dhiiraa tokko shamara arginaan fedhii qabaattee qabaachuu baattee osoo isiin udaantee udaan hudduu irra jiraate. Akaafaan hudduu irraa udaan buufatee godhee bira tara malee fedhii isaa qofa hin eegu. Jibba. Wallaahi dhugama. No, jechuun waan keessattuu keessan faatu beektaa. Hin dhiisu. Ammallee fedhii malee ilmi dhiiraa tokko sitti kalaa'uu hin dandeettu. Mee amma namni giddii waan godhin takkaan jira ilma dhiiraa ta'e. Wallaahi Allahu alam. Fedha bichaan hin godhu. Fedha bichaan. Eegaa. Abboo gudee dhabneeti loon akkamitti go'aa bilaa mucattii mul'uma baddatanii yaati. Maakii yaadu tallaa isaan dhuma neeree maal hambiftan tallaa jaa kiyyaara finne. Fedhii dhagaa beekee bara fedhii jedhamu sani amma garteemi. Fedhii jedhamu sani. Jalillee jiraate. Digaadi sirrii jedhama wallahi dubbiin jiraatanii dhugaadha. Maali biran taru samattu. Biran taru. Amma sabboontuun fakkeenyaaf osoo si bira jiraadhe yoo an fedhaan siin kennin na godhuu hin dandeettuun godhamu akkasuma ciisee bulamaan akkasitti fooloo godhaan yaashaa. Wallaahi billaahi hudhee akka wayita harree morma ciniineetiin wannaa godhusan akkasi ciniineetiin godha. Kijiba. Namni akkanaan ciisee wal bira bulta lakki ciisee na bira bulta. Innaa wanni ammallee beekuu qabdan shamarri takka ilma dhiiraa tokko bira dhayitee. Tokko baattee bira turte ganama si arrabsitu obboleessa isiin Osoo haadhaaf abbaa waliin jiraatte ilmi dhiiraa tokko itti kalaa'ee taanaan yoo meeshaan dhaquu dadhabe qubaan dhaqee bira bula. Qubaan. See galaame. Kana mucattiin tun ammoo qomaratu irratti taphattee mucattiin tun gabrummaa jala jirti haadha bira hin jirtu abbaa bira hin jirtu wallaahi billaahi mucattii tana sagalee taatanii gabrummaa san jalaa biyyaas ijoolleen ganda isiitu itti kalooytaniitiin hin jalaa baasuu qabdan jalaa fuudhuu qabdan. Yoo osoo amma jarri tun lama lakki waliin goone jette qooftuu fi mucaan kun waliin goone jettanii amantanii dhiistanii akkana wal hammattee akkana wal bira teetteetiniin. Dirgim godhee afuufee gad deebisee ol deebisee har'a ammoo irraa geeffatee jennaan birrii qumaariituu keessaa baafatee birrii namni xabsiise kageema xabsiiseyyuu fudhateetiin hin biraa tare waan kanaaf sagalee ta'aa fi mucattii tana jalaa baasaa bakka baasaa mana wadaamii galchaa dalagattu mucattiin ammoo akka amma koomantii argaa jirutti jimmaadha jedha. Qooftuu tana qooy. obboleesso asoo sabni isii addaan hin jitu kana musalsala asun maali goone sagalee maali taanaaf ana gurbannaa waan donkooroon kakaleessa tiktok isii seena jedhee booda tiktokii keessa baasa abboo namuma gowwaa tokko ena gube keessa seena keessa lakkoofsi keessaa na baafte imeelli keessaa na baafte keessaa na baafte walii galanii mootiin qabatanii kijibanii jilba. La dhugaa mucattii an bargaafa wal isin honnaa taphatte san beekaa akka isin mucattiin tun ulfooyti. Mucaan ijoollee jimmaa mucattii teessan dhagaa kunturoo jedhama fudhaa.
زيادة ما تلتي ميدان تجرتي تنقلت أنت كمان اللي نقولون مرة أنت كذي زيادة ما تلتي ولا لا أقرب زيادة ما تلتي ما تلتي ما كرهت Garundi sungguh. Ziyaada sasiinu udaana udaan biraadha baatte afaan irraa.